Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo marti keessanuu bakka jirtanitti nageenyi kiyya kan kabajaa fi kan jaalalaa isinaa qaqqabuun isiniin jedhaa ani Latii Abbaa Gibeeti. Har'a waan ijoo tokkoon isiniif dubbachuu dhufe wanti ani dubbachuu dhufe kuni mata dureen isaa of ta'uu jedha. Of ta'uu jechuun isiniif maali? Anaaf of ta'uu jechuun kennaa rabbiin namaaf kenne qabatanii jiraachuudha. Qabachuu qofaa miti kunuunfachuudha. Kennaa rabbiin siif kenne kana kunuunfachuu fi guddifachuu dhiisuun garuu cubbuudha. Ani Oromoo ta'een dhaladhe rabbitu Oromoo godhee na uume. Kanaaf Oromummaan anaaf kennaa rabbiiti. Kennaa rabbii kana kunuunfachuun immoo seera uumaa kabajuudha. Egaa namni Oromoo jedhamu afaan Oromoo qofaa haasa'eef miti. Safuu, aadaa, duudhaa isaan kanatu walitti ida'amee Oromummaa ibsa. Yeroo ammaa kana kan hundumti keenya beeknu yeroo itti aadaan Oromoo xiqqeeffamaa jirudha. Yeroo itti sabboonummaan Oromoo xiqqeeffamaa jirudha. Yoo hundasaa dubbachuudhaa baadhellee taateewwan baranaa keessaa muraasa isiniif ibsa. Fakkeenya Irreecha baranaa irratti Oromoon waan isa fakkaatu qabatee akka hin dhiyaanne dhorkame. Kana qofaa miti akka abbaan immaa irratti hin hirmaanne dhorkame. Isa kana irratti yeroo biraa dubbanna bal'ina. Inni kaan immoo afaan Oromoo haasa'aa magaalaa Finfinnee keessa yoo deemtu dalgalaa lamta. Kun hundi duula of ta'uu irratti banamedha. Ergaan isaa of ta'uu dhiisii anaan ta'iidha. Kun hin hojjetu. Abadan. Kanaafuu qorichi kanaa maali? Qorichi wanta kanaayi? Yeroo dinni nama tokko gadi qabu kumaa kitila taatee ol ba'u. Kanaaf egaa aartiin Oromoo madda sabboonummaa keenyaa ta'uu warri diina keenyaa nu caalaa beeku. Kanaaf jecha halkanii guyyaa duula walirraa hin cinne. Nurratti banu yoo danda'an nu balleessuuf yoo dadhaban immoo nu qucarsuuf nu qummunsuuf halkanii guyyaa hojjetu. Walleen warra diina keenyaa guyyaa tokkotti yoo gadhiifame nama miileenaan lakkaa'amutu ilaalaafi. Guyyaa tokkotti nama miileena tokko amma kana baay'atanii isaan kan ilaallataniifi. Wiirtuun eenyummaa isaanii aartii ta'uu tolchanii waan beekaniifidha. Qaama siyaasaa kamiyyuu caalaa kan uummata sochoosu aartiidha. Kanaafu aartistootaa fi aartii keenyaa haa jabeeffannu. Jabeeffachuu kan ammoo mee waanuma salphaarraa eegalluuti. Subscribe, like, comment gochuun tumsa jalqabaati. Walleen Oromoo baatii muraasa gidduutti baay'ee ilaalame kan jedhame wallee itti qatafarii fi wallee keekiyyaa badhaadhaati. Garuu immoo kan warra nyaaphaa wajjiniin gaafa wal bira qabnee ilaallu hin jirru. Keessumaa immoo baay'ina Oromoo wajjiniin gaafa wal bira qabnee madaallu nama saalfachiisa. Kanaafu maal gochuu qabna? Of ta'uu qabna. Of ta'uun immoo aadaa ofii, duudhaa ofii kunuunfachuudha. Aartii Oromoos guddisuudha. Yoo waan biraa gumaachuu dadhabne ilaallee yaada kennuun haamilee yoo taaneef kaffaltii hin qabu. Galatooma horaa bulaa yaada kosuma irratti hin goolabaa. Yaada garbiraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura. Latii Gibeetuu subscribe gochuudhaan, like gochuudhaan, share gochuudhaan walleen ani isiniif hojjedhullee akka ilaaltan kabajaaf jaalalaan isin gaafadhaa. Turtii gaarii.